Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kam nagaa jirra jirtu ilmaan Oromoodha. Baga jiraattan isiniin jecha. Mee obsaan xiqqaan yoo deemaatee waan inni isin garsiisu na eegaa. Waan xiqqoo wayii isin garsiisaa kan biyya kanarraa baranii kan biyya yuunivarsiitii aadaa godhanii kan yoo xiqqashoo yoo deemaatii na eegaa obsaan. Obsaan na eeggadhaa. Nikkee arra waaqataa ilmoo tokko ilmoo bakka lamatti bu'ee ilmoo bakka lama biisee irratti guddinni isin garsiisaa jechuudha. Ilmoo bakka lamatti bu'ee jechuudha kan namni isin dubbanii isin garsiisaa jechuudha. Okay, saniin dura warri YouTube channel kii subscribe godhin subscribe godhaa. Okay. Maali? Gasiin mayyee? Maali? Shookaan rakkoo qaba. Shookaan mushkilaadha. Shookaan da'iifa marraa yoo ta'eef obsanii gad narqashu. Amatu maal guddaa akkanaa tan abbaa gubbaa ture yaala. Abbaa qoran. Abbaa qoran. Abbaa diidee. Kanaa jechuudha. Viidiyooleen gadi sun hundi asirra jira jechuun ni argatanii. Isa kanaa jechuudha. Okay, isa kana viidiyooleen gadi isa ilaaltu. Dura subscribe gootanii bakka diimaa kana gad dhoytanii subscribe gootanii ni gartuu bakka diimaa kana gad dhoytanii jechuudha. Subscribe gootanii saniin booda notification kana isinii dhufa san irratti dhawattanii jechuudha. Kana dabaleen kiyya jabaadhaatii ittiin waaraa isiniin jecha. Achi booda laatuu dhuftanii immoo keessan keessa seentanii immoo keessan keessa seentanii jechuudha. Fakkeenyaaf ani imoon kun imoon kiyya lama ta'ee jira jennu. Achi booda isa dhuftanii laatuu seetingii keessa dhuftan. Seetingii keessa dhuftanii jechuudha. Laatuu seetingii kana keessa dhuftanii jechuudhaas. Achi booda eessa dhuftanii imo account beekattu keessa dhuftanii jechuudha. Imo account keessa dhuftanii isa kana eegartan jedhee yaada. Isa kana delete imo account kan jedhu kana irratti akka okay jettanii jechuudha. Okay dhifama. Asirratti okay jettu jechuudha ni gartanii irratti jechuudha. Asirratti okay jettu achi booda maal isin gaafata? Lakkoofsa kana kan banattanii kana itti naqeetiin jiru keenyaaf 059 3 06 3 8 7 6 achi booda okay gutti achi booda asirra dhuftu jechuudha. Bakka kana delete kan gartee jedhee yaada. Delete kan gartee jedhee yaada. Okay jettanii achi booda maal isin gaafata? Delete ta'a jechuudha. Achi booda maal godha? Get starting bakka itti dhuftanii Maashina fuute? dhiifama. Maal goota wanni Dhiifama. rasiida qabda? Dhiifama baleen kiyya. Dhiifama. Achi booda dhiifama dhiifama dabalee ture. Sawaan 20. Okay, imo account irra buuftanii lakkoofsa keessan keessatti laaxuun isirraa qaba. Achi booda lakkoofsa sana fiddanii gubbaarraa irratti guurtanii isin lakkoofsa sana keessatti dheedan booda lakkoofsa sana keessatti lakkoofsa nama duraanii isin irraa banatee isin ni haqama. Keessan ammoo isiniif itti seenaa jechuudha. Keessan durii yoo isin irratti hin bilbilanii isin rabbaman nama biraa irratti hin bu'u jechuudha. Takkanaati obboleeyyan kiyya irra irraa fayyadamu rabbi isin haa godhu jabaadhaa jabaadhaa.